Jannataa. Diin Rabbiin nuu kannee kan bareechuu haala. Muslimni Rabbirraa barbaada jaalala. Rabbirraa argachuuf haalii ollaa tola. Khaaliqa isaatirraa rahmata qajeela. Tanaafuu Rabbirraa harkata waan caala. Abbaa fedhe caalaa eenyutti qixxaata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Haala mu'minaarraa Rabbii yoo dubbatu, mu'mintoota jechuun kan Rabbiin jaallatu. Aaree yoo dallanees lubbuusaa to'atu. Rabbiif jecha dhiisee irra namaa kutu. Eessa kutanarraa barbaadduun argitu. Lakkoofsi isaanii baay'eedha xiqqaata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Jabaa namaa jechuun qabsoodhaan miti. Irree qabaatanii mo'achuun miti. Jabaa namaa jechuun akka muslimaatti. Kan lubbuu fi qabuu yeroo dallansuuti. Akkana ja'anii ergamaan rahmataan. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Guyyaa qiyaamaadhaa kan akkaan jabaatu. Guyyaa haati dhaltee ilmoo fi darbitu. Guyyaa cinqii isaarraa ulfi garaa baatu. Kan rakkoo isaarraa namni isa qaraatu. Guyyaa waan dalagee namayyuu harkatu. Hojii fi mazzanee namayyuu laallatu. Dalagaa khayrii irraa kan akkaan ulfaatu. Haala gaarii ja'an ergamaan rahmataa. Haala keenya tolchee nu galchi jannataa. Mee haa if gaafannuu yaa jamaa ummataa. Haalli keenya toluun numaaf furmaata. Namni haala toluu takka yoom rakkata. Dachii fi samii Rabbillee jaallata. Mataa isaatiifis gammachuu harkata. Abbaa fedhe caalaa eenyutti qixxaata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Namni haala gaarii yaa jamaa ummataa. Haalii ollaan isaa nagayaa harkata. Hundinuu gammachuun isarraa jiraata. Rakkoo namaa furuuf hoggayyuu cinqata. Mataa isaatiifis gammachuu harkata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Galanni keen dhumuu yaa Rabbii dirmata. Rahmaanu Rahiimi abbaa rahmata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Nama haala gaarii maaltutti jabaata. Gatii xiqqashaadhaa waan guddaa bitata. Isa bira geenyaan jabaan ni laaffata. Laafaan itti dhufuu sol siqee jabaata. Jannata keessatti rasuula dhiyaata. Rabbi isaa biraahis darajaa harkata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Caalaa namaa jechuun kan garaa laaffatu. Bakka deemu hundaa rahmata baay'atu. Kan islaama hundaaf waan khayrii jaallatu. Harkaa miila isaa hamtuu irraa eeggatu. Nama haala gaarii Rabbiitu jaallata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Nama islaamaa irraa samaaltu irrata. Jiruu fi jireenyaaf rasuula laallata. Ergamaa Rabbichaa modeela ummata. Muslimtoonni marri isarraa barata. Haala isaa bareechee jiruu fooyyeffata. Akhiraa godaanuus jannata harkata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Nama haala gaarii namayyuu jaallata. Waan hojjetu hundaa bareechee hojjeta. Bakka hin fakkaanne irraa lubbuu isaa eeggata. Ta dandayu godheettaa Rabbi kadhata. Cinqii duniyaatiif takkaa yoom rakkata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Haala kee bareechii obboleessa kiyyaa. Obboleessa keetiif qalbii godhi fayyaa. Ati naa milkaahuudhaan abdiin tiyyaa. Kottuu na hubadhu yaa obboleessa kiyyaa. Haala kee bareeduun sumaaf furmaata. Haala keenya tolchee nu galchi jannataa. Fuula kee diriirsii yoggaa qunnamturraa. Sesseequu baay'isii jazaan kee rabbirraa. Arraba keetiisii nama diddiruurraa. Miskiina gargaarii waan ifii qabdurraa. Gaaromina jechuun kanaani mul'ata. Haala keenya tolchee nu galchi jannataa. Gaarii namaa jechuun kan namuu jaallatu. Jiruu jireenya isaa rasuula laallatu. Kan xiqqoo qaburraa miskiinaaf rahmatu. Warra ilmaan wajjin gammachuu uummatu. Fuula bareedaadhaan kan namuu simatu. Warra jannataatii rasuula dubbata. Haala keenya tolchee nu galchi jannataa. Galanni keen dhumuu yaa Rabbii dirmata. Rahmaanu Rahiimi abbaa rahmataan. Haala keenya tolchee nu galchi jannataa. Meenaa dhaggeeffadhaa taarikaan odeessaa. Waan hin dhagayeerraan gurra isin buusa. Gaaf tokko nabii fi sahaabonni isaa osoo tatta'anii karaa guddaa keessa janaazaatti fidan madiinuma keessa lafaa ol ka'anii garaan isaanii nahee namuu wal gaafatee maalumaan maal tahee. Ahaa beekan gariin isaanii eenyu akka tahe haadha baluutii guyyaa isii gahee nama gaarii kamii har'a nurraa bahee dubbatu jalqaban haala sii akkaata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Ibaadaa keessattis dilas waan jabaattu soomana sunnaatii eesisii waan soomantu akka sahaabaatti leeyliis waan dhaabbattu garuu fardiin qofti waa isiin dabartu je'anii dubbatan jamaan sahaabota. Haala keenya tolchee nu galchi jannataa. Garuu namni hundi isiin jaallata isii garaa laafaa namaafis rifata. Yataama abbaan qabne dibamaaf rakkata. Isii quba qabaa dhabaa fi cinqata. Haadha miskiinaati eenyu sii dagata. Xiqqaa guddaan nama hundaatu jaallata. Kunoo warra duutee jiruun si raawwata. Ja'anii dubbatan jamaan saabota. Haala keenya tolchee nu galchi jannataa. Gaaromminni isii uumamee dhumaan namaddaan hin filtuu gaariidhaa fi hamaa. Haala siidda siidhaa galgalaa ganamaa. Rakkoon ganda hundaa isiidhaan furamaa. Wallamni jiraatu sisiin araarfamaa. Tanaaf xiqqaa guddaan hundaatu jaallata. Jaanii dubbatan jamaan saabota. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Taa'ee dhaggeeffataa ergamaa rahmataa. Haala sii dhageenyaan gammadee jaallata. Fuula isaatirraa gammachuun mul'ata. Waan isaan dubbatan qalbiin dhaggeeffata. Achi booda ka'ee waan tokko dubbata. Mee haa dhaggeeffannuu dhiiroo maal dubbata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Akkana ja'anii ergamaa rahmataa. Isiin badhaafamtee filamtuu jannataa. Warra jannataatii jechuudhaan dubbata. Nama haala gaarii rabbiitu jaallata. Kan inni jaallate jannata harkata. Haala keenya tolchee nu galchi jannataa. Galanni keen dhumuu yaa Rabbii dirmata. Rahmaanu Rahiimi abbaa rahmata. Haala keenya tolchee nu galchi jannataa. Haala bareedinni namayyurraa tola. Keessaa kan dubartii kan namayyuu caala. Fagoorraa mul'ata yoo laaltu alaala. Haala bareeduutu isaan irraa tola. Haalii fi ollaadhaaf tanuumtu jaalala. Hiituu firoomsituu tammanaa fi ala. Warra baluutu ganda hunda caala. Jechuun isiidhaanii hubadhaa ummata. Haala keenya tolchii nu galchi jannata. Dubartii yoo taate tan ammaattu haala bultii dukkanooytu ammeenya golgola takkaatu nagarree waan akkasii bala abbaan mana sanii rakkoo keessa gala haalii ollaa wajjiin ganamuu wal lola hiraar keessa oolee hiraar keessa bula. Fuulli siin diriiruu yoom namatti tola manni banaa ooluus ganamaa galgala tokko dhufeen seenuu kan aalii fi ollaa sitti maganfannaa yaa rabbi yaa mawlaa haala hammeessitee nutti hin buusin balaa nu sitti himannee siin mala nuu mala kan sitti iyyatee furmaata harkata haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Galanni kee hin dhumuu yaa Rabbi dirmata Rahmaanu Rahiimi abbaa rahmata haala keenya tolchii nu galchi jannata khasaaree hongahee kan haala ammaatu ilma namaa cinqee kan zulmii hojjetu kanaalii fi ollaan isarraa baqatu harkaa miila isaa kan namatti laatu namallee hiraarsee fiifis rakkatu haala keenya tolchii nu galchi jannata badaa namaa jechuun kan haala ammaatu kan namatti hin tolle wanni inni dubbatu nama aalii ollaan isarraa rakkatu namni irraa cinqatee ifiifis cinqatu rabbii isaa biraayis dallansuu harkata haala keenya tolchii nu galchi jannata nama haala hamaan jireenya jiraatu wallaahi hin argamu wanni kasammaatu ifirraa kadhataa rasuulli rabbiitu haala nan balleeysin jeeti iyyata rabbii isaatti citee ofirraa maganfata haala keenya tolchii nu galchi jannata dubbifnee yoo laallu seenaa saabota lubbuu isaanii caalaa jarri wal jaallata rahmata isaatiin rabbiin badhaafata qaama qalbii isaanii waliif rifata keenya yoggaan laalu walirraa baqata yaa rabbi nuu kannime nuti rahmata haala keenya tolchii nu galchi jannata muslimni muslimaa rabbi irraa sodaata haqa namaatii fi kan rabbi eeggata harkaa miila isaatiin kheyrii carraaqqata hamtuutti darbitu gaariin si darbata rabbii isaatirraa sawaaba harkata haala keenya tolchii nu galchi jannata ifiif naman tuquu yoom nama gufata qoreen hin waraantu suuta tarkaanfata harkaa miila isaa zulmi irraa eeggata jecha waan dubbatu eeggatee dubbata waan hojjetu hundaaf madaala kaayyata rabbii kiyyaa wajjiin wal na dhorkiti laata haala keenya tolchii nu galchi jannata muslima yoo taate suutuma jechuu bakka laallatanii suuta tarkaanfachuun harkaa miila keetiis namarraa eeggachuu waan dubbachuu feetus xeyruma dubbachuu haala gaarii irratti isaan leenjifachuu hin oolu rabbirraa gargaarsa argachuun muuminni rabbirraa waa hedduu abdata haala keenya tolchii nu galchi jannata yaa rabbi nuu khannii bareedina haala akhlaaqa gaarii fi rahmataaf jaalala sumatti iyyannaa yaa rabbi yaa mawlaa rahmata keetirraa nun taasisin alaa qalbii irraa nu dhiqii wasakhaa fi balaa nuti siin kenne abbaa rahmataan haala keenya tolchii nu galchi jannataa khasaaree hongahee kan hijaa qabatu garaasaa keessatti kan summii baadhatu obboleessa isaatiif kan summii qabatu rahmata rabbii irraa waa takkan argatu duniyaa akhiraa khasaara mudata haala keenya tolchii nu galchi jannataa dalagaan kheyriidhaa tan namni hojjetu Isniinaa khamisaa kan isiin galfamtu hanga wal tahanii tasaaniin fuudhamtu jaanii dubbatan ergamaan rahmataa haala keenya tolchii nu galchi jannataa galanni keen dhumuu yaa rabbii dirmataa rahmaanu rahiimii abbaa rahmataa haala keenya tolchii nu galchi jannataa muumintoota jechuun kan rabbiin jaallatu kan rabbii isaa biraa waan kheyrii abdatu muumin akka isaatiif gara waan qabatu kan sheeytaanaa nafsee dafee injifatu oowwa garaa isaa gubbaan tarkaanfatu kanamtuun darbatees kheyriidhaan darbatu takkee namaa malee waan kanan harkatu lolee waliin oduu muslimaaf hin taatu obboleessa isaatiif kheyriidha jaallata yoo wallamni dhufee dafee araarfata haala keenya tolchii nu galchi jannataa galanni keen dhumuu yaa rabbii dirmata rahmaanu rahiimii abbaa rahmata haala keenya tolchii nu galchi jannataa siiraa keessa deemne yoo laallu akkaataa haala bareedinaa ergamaa rahmataa ijoollee taphachiisee wajjiin hin taphata karaa irratti harkuus isaan hin dubbata fuula bareedaadhaan kokkoflee simata rijaala boruutii jeeti abdata tanaafuu daa'imni rasuula jaallata haala keenya tolchii nu galchi jannataa daa'imman xixiqqoo gaafa sanii keessa yahudaatu jira muslimaa wal keessa yaa jiruu islaamaa yaa jiruu beeysa haqa isaa guutee hunda wal qixxeessa haala keenya tolchii nu galchi jannataa mucaan daa'imtichi rasuula jaallata isaan bira dhaqee wajjiin hin taphata fuula isaa arguudhaaf yoggayyuu cinqata amanuudha fedhaa warrarraa sodaata guyyaa isa argee gammachuu harkata mee qalbiidhaan laalaa yaa jamaa ummata bareedinni haalaa ifin nama buta haala keenya tolchii nu galchi jannataa osoo akkasiin jiruu mucaan dhukkubsate rasuulli sahabaa walitti qabate Umarii fi Usmaan Salmaan faa fudhate gaafachuudhaaf dhaqee mucaa dhukkubsate mee qalbiidhaan laalaa ergamaa rahmata hattaa kaafirallee dhaqeeti gaafata haala keenya tolchii nu galchi jannataa yoggaa isaan dhaqan mucaatti jabaate lubbuun bahuuf ka'ee mucaan shakaraate ergamaan rabbichaa mucatti dhiyaate ifirratti fuudhee fuula qaqqabate imimmaan mammaree ija isaa gugguute akka godhu dhabee garaan dadhabata haala keenya tolchii nu galchi jannataa mucaan du'aaf ka'ee ija isaa babaasa isa gubbaa taa'ee laala fuula keessa areeda isaa irraan imimmaan coroorsa mucaa kana dhabuun isa gaddisiisa yoo akkanaan du'ee azaaba qubsumtisa akkamitti hin baasaaf lubbuu isaa rakkisa namni najaa ba'uudha guddaan fedhii isaa osoo namni jiruu akkamiin rakkata haala keenya tolchee nu galchi jannataa mucaan kun yoo du'ee ibiddatti gala obsee cal jechuun sisattee bala yaa mucaanaa jee laa ilaaha illallah yoggaani kadhatu mucaan abbalaala ifirraa sodaatee ifirraa alaanala abbaan isaa gamnaa dubbiin isaaf gala yoo feete amanii jeetti dubbata haala keenya tolchii nu galchi jannataa mucaan gammachuudhaan shahaadaa karraraa hayyama arkannaan abbaa isaatirraa alhamdulillaahi yaa rabbii hundarraa gammadan ergamaan gammachuu akka biraa fuulli isaanii fi imimmaan mammaraa kan sababa kootiin baafte adaabarraa ol ka'eeti deemaa kara manaa ofirraa Hanga mana galuu tanuma qarrara. Alhamdulillaahi yaa Rabbii hundarraa kan sababa kootiin baafte azaabarraa galanni keen dhumuu yaa Rabbii guddata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Galanni keen dhumuu yaa Rabbii dirmata. Rahmaanu Rahiimi abbaa rahmata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Ergamaa Rabbiiti kan namuu jaallatu, kan Rabbiin nuuf dhaame isatti hidhatu, karaa isaa dhiisee muuminni hin jallatu, jiruu fi jireenyaaf fakkeenya godhatu, akka Rabbii isaarraa jaalala harkatu, nama isaan laallatu Rabbiitu jaallata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Modeela zamanaa kan modeela caalu ergamaa Rabbiiti kan Rabbiin nuu filu. Isarraa mammaquu muuminaaf hin tolu. Hojii isaa laallatee isatti hidhata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Kan isaan jaallatu imaana nuu taatu. Wahi waa milkaa'ee kan isaan jaallatu. Wahi waa milkaa'ee kan itti hidhatu. Karaa isaa laallatee jala hordofata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Tolina haalaatiin hedduudha beekamaa. Isaan jala deemuun milkii ganda lamaa. Quraanuma deemuu jaamee beekamaa. Haala gaggaariitu isarraa baramaa. Yaa Rabbi nu godhii isaaniif barata. Barataan barsiisaa isaatti fakkaata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Haala gaaromminaan eenyuuf si qixxaata. Caalaa namaa godhee Rabbiin si filata. Guutuu namaa godhee Rabbiin si ergata. Kan sitti hidhatee milkii harkata. Yaa Rabbi nu godhii filamtuu ummata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Garaan jabaatu khayriidha yaadata. Rakkoorraa nu baasuuf qalbiin isaa jinqata. Rahmata isaatiin Rabbiin badhaafata. Halkanii fi guyyaa yooma aara fudhata. Hangi Rabbiin fedhee isatti hidhata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمن الرحيم. Namni maan qajeelleef qalbiin isaa gubataa, halkanii fi guyyaa hirriiba fixata. Namni milkii fedhuu isatti hidhata. Jiruu fi jireenyaas isarraa laallata. Akkasiin Rabbirraa jaalala harkata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Mee namuu laalaa waan Quraanni himu, gaaromina isaarraa yoggaani nu himu. وإنك لعلى خلق عظيم. Haala isaatirraa Quraanuma deemu ja'anii dubbatan gariin sahaabota. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Kaayyoon isaa guddaa kan isaaf gammachuu, azaaba Rabbii irraa si bilisoonfachuu, waan Rabbiin jibburraa namayyuu baafachuu, tilaakka isaatii namuutiin qabachuu, toohida qabatee shirkii irraa baqachuu, sila akka isaatii hunda addiin qabata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Namni maan qaceellee sammuun isaa rakkata. Osoo taa'ee aduu bifti isaa hokkata. Karaa daandii dhugaa akkamiin hubata? Shirkii keessaa beettuu ida qabata. Akka namuu seenuu laalee jannata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Namni qajeeluudha akkam fedhiin isaa tokko addan filuu gabraa fi bilisa. Daa'imman xixiqqoo ammaasiis kajaarsa. Haala bareedaadhaan diin isaan qabsiisa. Suuta as yaammatee diiniin wal barsiisa. Ilmi namaa akkamiin karaarraa jallata? Halkanii fi guyyaa tanaaf cinqata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Galanni keen dhumuu yaa Rabbi dirmataa. Rahmaanu Rahiimi abbaa rahmataa. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Guyyaan lola Uhud muslimatti cime, ilkeen isaanii cabee qubni irraa murame. Sahaabaa isaarraa 70 dhume. Hamzaanis shahiidii gaafas ajjeefame. Matummaan isaaniitu hedduudha miidhame. Lolli guyyaa sanii haalaa ni jabaata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Isaa firraa taa'ee firraa yaadda'u. Qubni isaa madaa'ee dhiigni dhangala'u. Aayishaan gaafattee gaafii baasa tahu. Takkaa sirra dhufee guyyaan akkaan hamaa. Guyyaa Uhud irraa guyyaan akkaan cimaa. Jetteeti gaafattii naa himi akkaata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Deebisanii ja'an jaalaan namaa. Guyyaanan qunnamee rakkoolee ciccimaa. Haalaan heddummaataa yoom himamee dhumaa. Ama 10 guutuu warra makkaa yaa'amaa. Na jalaa hididee irra caalaan namaa. Makkarraa baheetii kara Xaa'if deemaa. Warri makkaa didee mee isaanii yaa'amaa. Je'ee hoggaan dhaquu isaanis sanumaa. Natti bobbahanii gurguddaaf daa'imaa. Karaan goru dhabee dachiin na rakkata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Firraa ka'een deemee kanii yaaddahu. Dachiin na golgoloo itti dhabe akkaan tahu. Gabraa ijoolleen isaanii dhagaan natti bahu. Yaa'ee lafa guutee diini narraa bahu. Garaan goru dhabee dhabe karaan bahu. Xiqqaa guddaan isaanii dhagaan na darbata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Dachiin na dukkanoo itti karaan deemu dhabeen. Dubbachuu dadhabee hudhamee gaggabeen. Akkaan ta'uu dhabee lubbuuleef jibbeen. Miilaan deemuu malee ijji koo dadhabeen. Osumaan deemuutu qalbiin koo wayfata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Xaayifii yoon bahuu sammuun koo yaadata. Bokkumaan jiru amma if hubata. If gubbaa yoo laalu duuma isaan mul'ata. Achi keessaa Jibriil kunoo na mil'ata. Yaa Rasuulallaahi jeen na dubbata. Rabbiin dhagaheeraa deebisaa ummata. Waan isaan siin aarsan hundaa'uu hubata. Malaayikaa gaaraati Rabbiin sii dirmata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Malaayikichi gaaraa dhufee ara didicha. Cinaa dhadhaabbata ergamaa rabbicha. Yaa Muhammad jee isaan hin millacha. Dafiitii nuu himii akka jettu bicha. Gaara lamaan kanaan irra garagalcha. Jennaan hirrifatan ergamaan rahmata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Mee qalbiidhaan laalaa yaa jamaa ummata. Hanga fedhe haaruus namaaf hirifata. Kaayyoon isaa guddaan namni maaf rakkata. Yoo isaan didanii silmaan kajeellata. Yoom dafee jerjeree abdii irraa kutata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Xumurarra geessee kunoo yeroon tiyya. Asittiin dhaabbadhaa ni gama kiyya. Rabbi naa kadhadhaa yaa obboleeyyan kiyya. Dhiifama naa godhaa dogoggora kiyya. Har'aaf sagantaan koo asitti dhaabbata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Sa'aan koo raawwannaan dhaabbachuuf dirqame. Osoon hin xumurree waa siddaan maddame. Du'aa'ee teetirraa waa hedduun dandame. Wanni naa kadhattee hedduu okkee balame. Ammaas naa kadhadhu Rabbi irraa harkatta. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Galanni keen dhumuu yaa Rabbi dirmata. Rahmaanu Rahiimi abbaa rahmata. Haala keenya tolchii nu galchi jannataa. Galanni keen dhumuu yaa Rabbii dirmata. Rahmaanu Rahiimi abbaa rahmata. Haala keenya tolchii nu galchi jannata.